Ittiin jedhe san dhaquudhaaf ganama sa'aatii 1tti jechaadha guyyaa'eetiin hin jedhee as mannaaraa kana dhufeetiin hin jedhe jechaadha. Gara Agarfaa deeme, maatiin kiyya Raayitu illee hin jira, achi deema jedheetiin yeroo maan seenu namni wayii humna qabu dargaggeessi dhaabadhu naan jedhe. Hin beeku waan ta'eef dhaabachuu hin dandeenye. Fiigaa dhufee mobaayilii naamxaa naan jedhe. Mobaayilii kiyya fide. Mobaayilii maali? Mobaayilii kiyya ka fuuteetiin jedhe. Ani hin fuune yeroo an jedhu harka haga nyaatee dhugee hin jedhu harka dargaggeessaatiin jechaadha. Kanan jalqaba mirgara. Ergasii ammas ammoo tuyyuu maa inni jedhanii wanti tokko tokko gaafa dhufan moobaayiliin sarraqanii ergasii ammallee na dhaye. Asitti deebiseetiin kunoo hin agartu, bakka inni na dhayeetiin hin jedhe hin agartu, hin mul'ata, bifa jijjiireetiin hin jira. Borsaa ammoo dokumentii guutuu xurataa ji'a tokkoo, erga xurata baheetiin jedhe ji'a tokko an sanii fi dokumentii ji'a guutuu qaba. Ergasii sana narraa fuudhanii ofirraa ittisuu hin dandeenye. Warri naannoo naaraa jiru akkuma jirutti kun na kaban, kun na dhiite, waan an godhu wallaaleetiin bakka har'a na ajjeesan jedheetiin hin iyye, bakka hin iyyee hin iyyee. Namni gugurdaa ka jedhamu hundumtu namni waa namarraa baasu hin jiru. Namni maal taate ka jedhu hin jiru. Eeggadhaa, mee qaama seeraatti ta'e dhiyaate haa geessinu ka jedhu hin jiru. Ergasii ammoo ijoolleen lamaa wayii Gindhiiritti na beeku. Namichi kun hospitaala keessa dalagaa, amma immoo gara Raayituu deddeema, nin beekna, akkanatti hin miidhina, rabbi maal isin jedha jedhaniitiin ijoolleen sun gara qaamaa wanni qaama seeraa poolisii magaalaa Roobi Walashee jedhamu kanatti nu fidan jecha. Ergasii illee moobaayilii lamayyuu qaba. Lamaan sunuu yoo moobaayiliidhaaf na tumte hoo fudhadhu, moobaayilii kunoo tokkollee lamallee kunooti kana fudhadhu, nan dhahin garuu nan wanni hin jedhin. Ay, moobaayilii kiyya fidi malee, moobaayilii lamaan yeroo an kennuufillee moobaayiliin kanaa miti, kiyya fidi jedhe namichi. Na wanni jedhe jechaadha. Na dhaga'uu hin dandeenye, wal dhaga'uu hin dandeenye. Hin kadhadhe, hin kadhadhe, hin iyye, haga iyyuu iyyee bakka ani inumaayyuu ka miidiyaatti gadhiifame yookiin miidiyaa irra deema isa jedhan sanii ol ta'eetiin hin jira bare achi. Haa ta'uuti garuu namni yeroo hangalee of tasgabbeessee akkuma ta'e ta'eeti yeroo an jedhu namni illee tasgabbaa'eetiin hin jedhu. Kun araara jedha, kun maal jedha, nama dhaawame, nama aare. Inni kaleessa natti hin dhagamne har'a kunoo natti dhagamaatiin hin jira dhukkubbiin. Kanaaf homa godhu wallaaleetiin bakka kun kan jedha, kun kan jedha, wanta godhu wallaaleetiin dubbachuudhaaf illee baay'ee nama rakkisaa. Hin kadhadhe, dokumentii inni jedhan kuni maali naan jedhan, kun ammoo maali naan jedhan, waan isaa irraan beekan. Ani waggaa 40 fi ji'a 1 hojjedheetiin hin jedhe, kan soorama baheetiin hin jedhe. Baale, hospitaala Goobbaa, hospitaala Gindii, Qeellam Wallaggaa waggaa 7 moo akkas hojjedheetiin hin jedhe. Namni baay'een wanni hin jedhe jechaan akka na ka na hubachuu hin dandeenye. Garuu wanti na gammachiisu, wanti na gammachiisu ijoolleen saniin arga jedheetiin hin yaadne. Araara araara jennaan namillee bakka araaruma kana wayya jedheetiin qaamni seeraa waan laafaa natti fakkaateetiin jedhe. Har'a garuu ijoolleen kaleessa akkasitti na dhiitan, kun na dhiitu, kun na kabalu sun, kun waan barbaade naan jedhu san qaamni seeraa to'atee jechaadha. To'ateetiin seeratti dhiyeessuun isaa ani dubbachuu hin danda'u. Dubbachuu hin danda'u, gammachuu natti dhagameetiin hin jedhe. Ani kana caalaa qaama kaleessa warra akkasitti waa'ee namaa, waa'ee barumsaa, learning is burning jedhu akkam keessa akka tarreetti hin jedhu wannidha. Haala to'atamaniitiin haala kanaan akkanatti arguun kiyya ani gammachuun kana caala hin jiru. Ani gabaabatti kana jedha. Qaamni kiyya mootu akka isaan na godhaniif ijji tiyyan banne, harki kiyya wanni hin jenne, ilkaan narraan duun warri wanni jedhan. Ani qaama seeraa kan baay'ee itti gammada. Waan akkasiiti ka miidiyaa irra deemu caalaa ta'eetiin yeroo wanti seera jalaa bahu hin jiru, wanti uummata kana jalaa bahu hin jiru. Ani baay'ee baay'ee kan galateeffadhu uummata kiyya, uummata kana. Uummatuma kanaaf xiqqaallee guddaallee kabajaatiin hin ture jecha har'a kun manaa galee jira jecha hin kamii argadhee jira. Baay'ee itti gammadaadha kana caalaa wanta dubbadhu.